ليه قعدت؟ ربين كيا ربين كيا المان ارسيد المان ارسيد اشهد الله اله الا الله جل. حالو مارگتن كنان بسم كنان جچو رهي ربهودان اري او في ابساتاتو ران جچو رغويا كلي ساد دلن سوجرا ابساتاتو ران مننا مغالا غوندر جچو داوتو قاد نانو امارات مالتو دلاتي نانو امارات هري ربه مي تجرا اكو مكنا امني همنا موتوماتين بتنا مي تجرا مالتو دلاتي نانو سنتي كنن ديتيل ليسا غورغن كسنين غوتا داوتو تا ميلا لمني دي غدي غرغ شيررات اكبي تيل مانا المانا المانا امارات كلا فنو غون سانغودي دي ميلا لمني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبجمتو تا داوتو تا زاد ورو اكم جفتنا غا قبدو بغينا غا تا تنسين جدا هر اللين فيديو عداتين ديبني ولا غري تجرا داوتو تا اغا اكو مبيه كمو سوشال ميديا كان راتي واحد دو تو ارغما واحد دو تاجب دا واحد دو جرب دا يرو اسا تكو تمرو راجتو كمبراتو مو امو هاراتو الالتا اغا اكو مبيه كمو زواي سبونو ما تو مو جدو كانا اكان اوي فامي فيديون وغان شاني تكو غريبا فامي نيكان جبا قبو يفستا نيكان مو كانا كانا kana baye wan baye da barsine rajechuda torbanu makana keza tirgi bulti lamati asimmo rcf wallatu wallati boyedani ammo video on tokkomo gadi lakifame te jira live irratti jechuda sename wanni hama wallati gagge fama jira wattota wan sana fafakatun wanna tokko isnif qabadde fetan injira yada kan kenya notis walif qonna jechuda wattota sanille yada qabdan comment section ranaf kesu anille jechuda kallatuma asin gama kesanin ga jechuda yadan qabu wattota video kenya harratin wadanun gama kan kesanin ga dawattota innis nanno amarat malto dalati nanno amarat hiriri bahame te jira akuma kana ummanni humna motummatin battana me te jira malto dalati nanno sanatti kanin detail lisa gurragan kesanin ga huta dawattota isin qofti akuma barame jiru video kana like godame like kan kesan jabe sati akuma kan mana kana farawayo tatan subscribe gochuda mati kanat dabala mana sinin jira ga dawattota guya kale sarra egaleje chuda odun gama nanno amarati gari bahajru wanne majbisi su wanne matihin tolleda wanne magaddisi su to asbahajra je chuda ega kuma be kamu kana duratti akka nanno amaraka nake zatti daimni wagga jaha akka gudi damte turte je chuda nama gudda dan akka gudi damte ajje famte turte ega erra dubata turre notis innis agenda ta erra hasama de turi guya kale sati egale mo nanno gondaritti je chuda mucan wagga lama gibbi kesa afanamte fudamte mallak ni itigafatame qarshin milyoni tokko argamu hindan denye namichi abban mucayyo kanalle jechuda shuferi qatarani hojjetuda shuferi ta unsa yero baramu irranuf qannastani adraje dane kadatani turani qarshi kuma ibbatur baqannasudan kuma ibbasadi fidati mucayyo kan kesan ni fudatani wanjedu ammo achias gafatani qarshin kadatame kadadan qarshin kumni dibilama argame qarshi kuma dibilama fudatani yoggu kahanu daima sanammo ajjesani mana dudduba akabusani yokanimmo gibbi sana dudubbe akkabusani mucayyon duutun akkasin argamtetu batamajra jachu dadawattota mallaqni kumni dibbito ko dabamu daf mucayyon kun ajjefamtete jirti jachu da halu margitan kanan bisuma kanan jachu da hirira bahudan ari ofi ibsatatron jachu da guya kale sa dadallan sujara ibsatatron manna magala gondar jachu dadawattota dargaggoni fi manguddun walgahani ibsatatroni waggu kana yero jarri gabbahanimmo qamni motummaada jarabattane tijira yokan immo jaraloludan qamamotumatin ille wolitti buhani namonni midamelle akkajiru tudubatama jarajechu dadawattota ega kun nanno amara kesatti wonnata he jiru dajechu da kanan turatti sakuma bekamu odun adda gero bohuni dagesu namonni bayen akkajarri ukkam samani fudatamani mallaqni akkati gafatama ture gurra kan kesan kesa jarajedetanin yada wonni kun babayete rajechu dadabala mera hata umale jolle daima akkasi amalle ofin bekne kan wata kan bekne kan ajagari adda bafanni hala kanan fuudani ukkamsani jechuun immo wan bai e fukkata nama gaddisi sala jechuu dadawattota ega odu kanatu ergi guya kale saati jalqabe ega oifame social media kanaratti akkan adeema jira jechuu dadawattota ega motumman federala wonna kanaratti tarkamfi fuudachu dandahu daqaba jechuu wan akkasi kana gama video guya harraqa badde fettimmo isin dabarsa attiratti yaada qabnu ittikenna ila turogata kanan tandu baraduri ya ila ثوريتي تو بادر تو بادر سادام ميلا لماني دي غدي غرا كشير رات اكبي تيل مانا المانا المانا مارا تاكلا فنو غور سان غدي دي ميلا لماني امني كان كينيا حاله كانا وليتي تكني تجرجچو حاله كانا وليتي غرا جباتي تجرجچو جركون هارينو ور بيي اورما كي سجرونا وابر بادچاف هادا ساكدمو داف يوكا ابا ساكدمو داف
yoo kaa jireenya itti hammaannaan ofumaa isaatii jireenya ijaarrachuudhaaf biyya ofiitii bahee jira jechuudha. Sababa sooshaal miidiyaa kanarratti siyaasni adda addaa oofamuutiin warreen akkasii kun ijoolleen nagaan immoo aarsaa kafalu jechuudha daawwattoota. Waan ajaa'ibaatu gaggeeffamaa jira. Waan nama jibbisiisu argaa jirra jechuudha sooshaal miidiyaa kanarratti. Egaa viidiyoon ammas argitanii kaatanii uummanni walloodha jechuudha. Uummata Arsii irratti waan dalageedha jechuudha. Akkuma kana warri Arsii illee dabalanii jarri illee uummata walloo irratti waan jarri dalagan isinitti agarsiisa. Rabbii gaditte. Rabbiin kiyya. Ilmaan Arsiiti. Ashhadu an laa ilaaha illallah jedhi. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah jedhi. Ashhadu ilmaan Arsii jedhi. Nu ilmaan walloo Amaara jedhi. Nu sossobnee si waa keessa jiraataa jira malee nu naftanyaa qulqulluudha jedhi nuti ilmaan Amaaraa jedhi. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jalqaba irratti namni viidiyoon kun sin bira geesse hundi of biratti hin dhiisina. Hundi keessa waliif sheer godha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wanni jalqaba ofirratti lubbuu isaarratti haraama godhe inni ofii isaatiin nu miidhuudha. Osoo dandeettii qabu, osoo beekumsa qabu, osoo paawarii fi jabeenya waan jedhamu hunda osoo harka isaa jiru rabbiin makhluuqa isaa kan akka fedhe gochuu danda'a. Garuu ofirratti wanni jalqaba haraama godhe zulmii nama miidhuudha. Sana booda maal jedha rabbiin waja'altuhu baynakum muharraman gidduu keessanitti illee zulmii wal miidhuu wal boorchisuu wal hatuu wal ganuu haraama godheetin jira. Falaa tadhaalamu akka wal hin miine akka wal hin boorchifneem jedhe rabbi subhaanahu wa ta'aala. Namni viidiyoo kana agartanii xiqqoo tokko gartee nama yoo taatan namni namummaa isaa irraanfateera baay'inaan hayawaana namni hayawaana saree fi harree beeytu miti. Warra rabbiin kal an'aame jedhe akka horiitti nyaatee dhuguu malee dabree rafuu ka'uu malee waan takka kan sammuun isaa keessa hin jirre yoo namummaan keessa hin jirre yoo gartee namaaf yaanne hayawaana jedhama. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa quraana kabajamaa buuse keessatti akkana jedha wattaquu fitnatan laa tusiibanna alladhiina zalamuu minkum khaassa. Fitnaa warra isin keessaa waa balleesse qofaa dhuftee funaantee fuutee kan hin baane sana eeggadha. Balaa yeroo bu'u jedhan yaa ummu saaliha waqaal nama gaariillee nama badaallee walitti qabee balaan sun dhabama nama godha jedhan. Warri suudii keessa jirtan xiqqaa fi guddaan beekaa fi wal ilaalan namni ammoo muslima jettan ilmaan abbaa tokkoo ilmaan muslimaa waan hin kana raawwatu jiran balaa kana yoo daftan asitti hin dhaabne. Rabbiin musiibaa hin jirreen warra gaariillee aalimallee shuutallee murtiillee du'aartullee waliin akkas hin tarawu shakkii tokko godhina ammoo fayyaduu keenya kana wal gaaraan gaara. Egaa akkuma dhageessan daawwattoota dhaqaa dhaqamee jechuudha. Ashhaaduudhaan shahaadaallee maqaa biyyaatiin wal qabsiisanii zariidhaan wal qabsiisanii haala kanaan haala fokkataa kanaan wal gochisiisutti jiru jechuudha daawwattoota. Hamma yoomiitti akkas ta'a? Isin ilmaan abbaa tokko sanuu immoo jechuudha yoo dhuma ilmaan abbaa tokko hin taane muslima taatanii amantaan si dhorkuu si gaddabuu qofa miti. Namummaa nama taatanii jechuudha. Nama isiniin jechuun illee uummata akkasiitiin nama jechuun illee ni ulfaata. Balhum adallu jedhe rabbinu bahaa'imatti fakkeessee ka'e balhum adallu jedhe. Minumaa hujjatatu irra jalloodha jedha rabbi. Rabbina jaan waa baasu sanuu biyyaa baatanii waa fuffunaachuun nachuuf biyyaa baatanii haa ta'u malee biyyaa baatanii akkas walitti gootu jechuudha. Balaan kun sababa nama lama yookaan nama sadii afuriiti kan namni nagaan qabamu jechuudha. Yoon du'es yoo lubbuun namaan harka baates akka ani waan barbaanne isin ni dhageettan. Yoon du'es. Ijoollee wallooti. Yoon hattaa bishaanuu na fe'ee du'e ijoollee wallootu na ajjeesa. Dhageeffadha. Dhugaan isinitti himaan. Yoon du'es yoo bishaanuu na fe'ee du'es ijoollee wallootu na ajjeesa. Yoo lubbuun namaa na harka baates yoo lubbuun namaa tasa na harka dabartes dhageeffadha. Yoo lubbuun namaa tasa na harka dabartes akka ani waa takka hin barbaanne hundi keessan jechuudha. Gaafa ati lafarratti nama nagayaa taatu gaafa ati lagarratti miskiinummaa dalagattu wallaahi haa xiqqee hin baane. Ani ujoollee na biraa waa nyaattee na biraa dhuyidee huccuutti jijjiire ijoollee walloo galatoomaa ulfaadha miskiinni jechuun
miskiinni karaa kanatti na bira dabartanii bakka an jirutti istiraaha kiyyatti na bira dhuftanii nyaattanii na bira dhuydanii birrii yoo rakkattanis waa bitadhaa jedhee miskiinummaa isinii kenne galatoomaa ulfaadha. Waan an galatoomaa isiniif jedheef isin hanga dandeessaniif aarsaa dandeessannaa kafaltan miskiinni ijoollee walloo borus har'as wallaahi miskiina walloon tuqan garuu ijoolleen walloo miskiinni na bira dabartan galatoomaa ulfaadha waan dandeettan waan lubbuu kiyyas waan ummanni oromoo kun dhaga'us gootanii jirtan. Dhageeffadha ammoo ummanni namni dhibba shanii yoo hafarsaan kijiba ta'e na dhageeffadha hundi keessan jechuudha hundi keessan haasaa takka malee inshaallah. Subhaanallah waan ajaa'ibaa qofa argina jechuudha. Ijoollee bishaan na fahee na ajjeese ummata walootu na ajjeese jedha. Warri dubbii kana keessa beektan yoo jiraattan dubbii kana yoo dhageessan dubbii kana qabaatii haala nagaatiin fixaatii ummata kana walitti araarsa nurraa hin bareedu. Namni biyyaa ba'e namni qoonqoo barbaachaaf biyyaa ba'e. Namni rakkatee biyyaa bahe haadha ofii abbaa ofii rakkina keessaa baasuuf namni biyyaa bahee maal jedhee dhaqee wal nyaata? Maal jedhee dhaqee dhiiga wal buusa? Maal jedhee dhaqee wal ajjeesee wal hawwaala? Wallaahi haalatti wal hawwaalamaa jiru tokko osoo argitanii subhaanallah. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Mucaan ammaa kun du'ee rafaa jedhamee ture. Hinduune jechuun immoo sagalee isaallee of dhageessiseetu jira akka jirullee of himeetu jira jechuudha. Namatti tola jiraachuunsaadha. Garuu haalli kun hamma yoomiitti? Hamma yoomiitti ummanni kan keenya akkanatti wal fixaa jiraattu? Ummanni Arsii maa gabbaatanii dubbanne waan kana? Ummanni Walloo maa waan kana gabbaatanii dubbanne? Sooshaal miidiyaa irra hoo baay'eedha. Gaafa geemii taphachuu, gaafa waa fuffunaannachuu, gaafa zimmii jedhanii sirbuu hoo jirtanii maa gabbaatanii dubbanne manguddoonni? Waan kana sirreessaa wanni kun hamaatti deema. Wanni kun wal balleessutti deemaa sirreessaa qajeelcha dafaati. Akkasin jedha gadaawwattoota kan keenya kana fakkaatti viidiyoo nan raabsaniif qabadhee dhufe baay'ee tokkoon gaddee rabbiin hundaa'uu nu haa qajeelchuu karaa dhugumaarra nu haa qabu. Egaa viidiyoo biraatiin deebinee kan wal agarru ta'a. Daawwattoota isinillee yaada qabdanu koomeentiirra naaf kaana isiniin jedha daawwattoota hanga viidiyoo biraatiin deebinee wal agarrutti bakka jirtanitti nagaa naaf ta'a. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi. وبركاته.